Harargee, namni Harargee ogaa jaani akka waan akkanuma ta'anii qamaan itti fakkaatti. Sudhaan immoo si cinqinaa, gaafii takka irra deebinee si gaafannaa. Mee wellistoota Oromoo keessaa jechuudha. Wellisaa akkaan dinqisiifattu si tursiiseetiin jira, dhiifama wajjin. Wellisaa akkaan dinqisiifattu tokko mee. Wallisaan kiyya akkaan dinqisiifadhu, kan inni fuula durallee dinqisiifadhu, kabajamoo keenya, rabbitti haraamatu, artist Alii Birraadha. Ali Birraa. Ali Birraa, sirboota Ali Birraa keessaa akkaan jaallattu ni qabdaa? Sirboota Alii Birraa keessaa sirba gaa kana amma akkatti naa dhufuu baatullee, sirba isaa nafxanyaa garaa hiita, arrallee haatuma hiita, lutaaltuu gatu taaltus Oromoo jala bulta kajoo kan yeroo hedduu dhaggeeffachuun fedha. Irra deddeebi'ee. Sirba babbareedaa hedduu qabaa, ka qabsootis, ka jaalalaatis, ammas sirba qabsoo fakkeessee, jaalala fakkeessee qabsoodhaaf. Sirbichi immoo jaalalaa miti.